Isin baatu barbaadda. Jireenyi keessan laaqamaa kana maali inni aboo? Laaqamaa kana gaa siin laaqe. Anaa miti Si dura. duraayyuu laaqamaadha. Oo si dura maal gootaa wardaan takkaa maal haadhaan bari siin laaqe. Usi boo Siin laaqe. duraayyuu Siitu midhaan guyyaa ati biyyoo alatti baaftee midhaan achi wal baran. Odumee waa tokkoof si barbaade. Maal wanni? Duuba narra laaliin Maal qaba. ta'e kun? Wardaan natti kenne. Mee gattaa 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 gattaa. Maali kun? Ani irraa fuudhuun barbaanne jee. Lakkii maal sitti kennite? Duuba dubbisii tolaalaa curee qaama seeraa wajjiniin fiddee hidhamnaan natti kennanii ani waa hedduu jedheeni itti himee Ibraahim nan amanu jechaaniin ture. Atirees. Mee laalladhu. Obbo Abraahim Abdullaahi kabajaa waamicha biiroo nageenya waajjira ganda dhakaa adii irraa kabajaan sii dhiyaate. Aadde kabajamtuu Wardaa Ooroo siin wajji jiraatuu waan hin barbaadiniif kophaa ishee nagaan jiraatuu waan barbaadduuf yeroodhaaf mana ishee gad dhiiftee akka irraa baatu kabajaan si beeksifna. Yoo san tahuu baate qaamni seeraa bakka ati jirtutti akka barbaadee si qabu hin dagatin. Maal jechuudha kun? Egaa ishee fidee natti kenne. Qabi qabi. Keessumatti deebisoodha. Hin agarree jiin. Ani jidduu lamaan kanan deemu jeeni himeen jira. Ati laal dhaggeeffadhu maal siin jee waa hunda hojii walii galee dhiifama na gaafattee sanii dhiifama na gaafattee qabina irraa dhiifama na gaafattee itti narraa deebisa nama. Egaa ani sanumaa kan Itti deebisi amma walumatti cabsitan itti deebisi narraa isumatti deebisi. Isumatti mana kana naa kireeffate isiin naa kireessa. Ishiin qaama duuba akka qaamni seeraa narraa dhowwaa sin galaa sin jiraadha jecha. Aa sanii qaamni bar qaamni seeraa irraa dhorkanan beeka. Ati yoo dandeesse harkaan fuutee anatti kan dhufe. Ishumti sitti haafan. Malee itti deebisi. Jeeni ree ani jeeni bari. Itti laa waraqaa kana fuudhituma itti deebisi. Ati laal akkan siin jabar laa yoo wardaa asitti galafatamtu gartes yoo Abrahaam asitti galafatamu gartes si galee Abrahaam galafatamutti jira ittiin dubbatin wardaan galafatamutti jira ittiin dubbatin. Wardaa qachiiftee jira wajji waan biraa iddoo Dubbii gartes. miti bar kun dubbii miti laal na kadhattee too'ee qaama seeraa wajjin dhuftee duuba Ati jireenya laal laal hagahoom jireenya namaa laata jireenya bareedaa jiraatu barbaaddaame. Eegaan jireenya kee laaquufii miti. Kalaas kanaafuu ifirraa deebisi horte. Ani ofirraa nan deebisa. Kalaas deebisi, Ati eegaa. garuu natti mufatirree. Allaan mufatuudhaan jira mufatuudhaan maal gootaa irraa fuuta'u? Duuba na biraa deemuu diddee na kadhattee. Maal jecha Fuudheree. amma fakkeenya waraqaa sana hoggan hoggan fuudhee jee. Nan dhabe manaan jiru. Waraqaa sana fuudhee yoon aaree waa godhe akka seerri na qabuuf ana natti yoon gammisiin akka nan aara keessa jiru na beekte. Aara galfadhee jira micaadha dhiiga buusee mi. Dhoowwa duraanis micaadha dhiiga buusee dhiiga agarraan alhamdulillah aara galfadhee jira. Si galee? Maaliif teestaa kennitu? Laa isiitu naafe amma isiitu naafe amma naa wajji akka waliin garreefi namaan xalaata natti ergiti. Si galee? An seera nan qabata yoomillee seeraa gadi. Si galee? Yoomillee seera biyya tiyyaa jalatti nan bulan. Ana baay'ee na. Seera biyya tiyyaatii miti seera addunyaa jalatti nan bula. Si galee? Keessatti na cannaqaa jiru. Kanaafuu Maal wanni akkana? kanaafuu an gartee seeraa gadi seeraa olii miti seera nan kabaja mana hin dhufin jedhanii miti re mana hin dhufu laa ati hiccitiidhaan dubbatin mana hin dhufu nan deema garuu immoo isiinis gartee ni haa jabattee dhiira sitti hin fittu dhaggeeffadhu amma nan garaa jira har'a guyyaa meeqa kana bulee erga michuu tana jijjiiradhee deeme guyyaa meeqa kana bulee erga. Inni sirriidha bara amma ishiin asitti yoo deebite atilleen akka wal an ammoo isin lamaan akka walitti buutan hin fedhu. Erga uffata kana jijjiirradhee deeme guyyaa meeqa irra guyyaa 2 moo 3 yoomin asitti galee. Turte. Kanaafuu duuba dee guyyaan si biraa deemu fi har'a laaliga. Kunoo wayina mana galuutti dhaame har'a dhufe. Kunoo har'a ala anuu bakka biraatiin bulee dhufeeme ija tana. Mana kanaa miti mana sumayyattuu galuutti hin jiru. Duubaan Sigalee godhare. waa'ee mana irraa haa waa'ee mana irraa haa jedhaa miti jechuun ishee nama gartee ifiifuu jireenya bareedaa jiraatu jirutu mana barbaada. Mana bakka fedhan bulan batta manaa rakkoon qabu. Sigalee Amma atillee narraa fuudhu. mana hordaan keessa hin jirre hin fuudhan mana hordaan keessa hin jirre mana hordaan keessa hin jirre jiraadhetu maal naa godha. Sigalee rabbii keessa jedhan amma wardaan keessa hin jirre mana guddaa kana keessa jiraadhe wardaa wajjin jiraatu bare sumayyaan wajjin jiraatu bakka hordaadhaan bultu mana isitti malee Waan sumayyaan. tokko si gaafadhu mee amma wardaa oduu argite amma mana kanatti ishiin galuu ishiin hafuu miti ree kana ittiin kenna jettee jedheen irraa fuudhe yoo ishiin as galte ati asitti oduu argite ni miitaa ishee. Ammoo an barri ilmuma dhiiruma manatti hin fidin dhiiruma mana kiyya hin fidin dhiiruma mana kiyya hin fidin kalaas micaa deebiti yoo akkasiin itti deebi'e yoo micaan sun akkasiin itti deebi'e isaan hundaa gartee takka isaan hin balleessa takka naan bada. Duuba ati hin tasgabbooftu haga ammaa maal? Bar tasgabbaa'uu bar tasgabbaa'ee amma iyyuutti jira amma aarutti jira aara baafadhee bar. Aara baafatte garuu ati namni yoo nama miidhe koo ijoollee ofiitii jiraachuu dhiisuun hin jiraa miti. Bar nan beekaa bar. Dhiisi kaati ijoollee teetii jiraadhu ishiin akka barbaadde haa taatu. Akka barbaadde kamni taate. Mee ijoollee san dhiisi daa'imuma ganaa garaa keessa jiru kan sumayyaa kanaaf illee yaaddee nama Bar na yaada na yaada. jaalalaan hiiki malee walii galteedhaan wayirra ga'a malee jechuudha. Nama rukutuu hin deemin. Namni bara hogga dhiirummaa ta'e argee waan hunda ni dhiisa. Akka dhiira taate arganii mireleen. Kalaas tanaafu isaan haa adabatan yookaan isaan adabatan. Si galee amma ni maal laala fuulli kiyya laala. Atillee la. Wayyaa inni jira amma laa erga gartee midhaa san ta'e fuulli kiyyaa wayyaa gartaa fuulli kan nama guutame marte. Duraan yaa yaani burcuqqoo fuulaa Atillee taphatee laal xiiqee deemta ishiin illee xiiqee deemte ani dubbiin tun. Arama xiiqee dhiise arama xiiqee dhiise waraqaa sana deebisiiti. Hiise. Waraqaa sana deebisiiti. Khalaas. Yoo inni gartee isiin dhiira sitti fidde itti milaal lubbuu namaa balleessine ati amma jireenya ni barbaadaa miti atis. Eega. Eeywa tanaafu waan hunda walii galee jiraati wardaanan dhiira mana harabde hin jeen. Ana duuba maal na dhageechi sirraa fuudhee waa ani isarraa dhageessu? fuudhee sitti ni munjee ani bari Sin dhageessu, si dhageessu, si Ani dhageessu. ofii qaalii seeneen jira. Si dhageessi. Si dhageessi. Dhageessu Ati si wanta. dhageessi. Takka Ati itti si galan dhageessi. dhiisuu jettee bara Mataa rifeensa kana tolfadha amma deemee laa. Rifeensa akka kana takka irra ta'e garte. Malaata mul'atu jira. Kanaaf rifeensa kana deemee tolfadha amma cinqiin danda'u. Narraatti kanni mana dhufi yoo itti mana kanaa dhufi gartee akkana dhufi garta. Inuu dhufuu mana kanaa. Ishiin qofaa ishee haa jiraattu jetta. Haa jiraattu dhiiruma fidin. Kophaa isii haa jiraattu immoo isii. Dhiira natti fidin. Sunillee inni dhiiraa bara ammaa. Waan barbaade nan godhaa. Dhiisuu dhabuu danda'a innillee. Miti yoo jaatti namaa asii miti asiin hin gammura. Asiin asiin akkatti gammura. Duuba soddaadha bara hin Ba- Deem soddaa halaas haa adabatu. Haa adabatu. Sumayyaadhaaf illee yaaduu qabda ree gaafa Maali yaadamee isarratti naa? ol kaastu san. Hmm? Gaafa isarratti harka ol kaastu san Sumayyaan maal jette mee lapheen ishii cabee bare. Amma waa'ee Sumayyaa dhiisii bar Sumayyaan ni beekta mana obboleessiiti taa itti karattee dadhabde. Ati waa'ee Sumayyaa dhiisi ati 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 mee inni yoo inni naa yaadu haadha ilmaanii irratti tokko na boochisu mee abbaa ilmaanii tokko boochisu laali mee kana laali. Duuba kaa akka akka. Isin dhalaan laal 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 baalagummaa kana kana dhiisi. Isin dhalaan fedhii teessan malee fedhii namaa laaltan jechuudha. Wa takka wardaa dhalaali Akkas illee hin jeeyin akkas hin takka jeeyin. wardaa dhalaali Bakka takka kanatti laal. akkasii takka wardaa dhalaali jetta takka suma jaalaa jetta takka guyyaa tokko Abrahaam ilaalaa jettee beekte guyyaa tokko oodan akka. Jedheen beeku ani nan beektu. Hin beekan. Si ilaaleen beeku. Sin beekan hin jenne takka takka Abrahaam ilaalaa hin jenne. Gaafa fi gartee sin jaaladha maal reettee na darsan malee takka Abrahaam ilaaladha. Wardaa midhaan kunillee jaarsa kunillee jaarsa keetii hin jenne. Inni isin midhaan kana mettaan. Ishiin hedduu akka dararamte natti himte kaaree ati ishii irratti fuutee waa meeqa An dararame ana kan dararame ala gara kana laalame. Amma gaashiin jaalatamnaan ati lafaa ol si kaasee bara ati Akkasii miti. darbitee kaatee Kunoo tanaaf hin jaga. Tanaaf hin jaga. Qooda dhiiraan keessan dhiiraa haa dhiira malee jiraan dandeessan qooda haadhaa. Onneen takka qofaa jira ree. Ishiin Maali? onneen akkittiin si jaalatti nama biraas irratti hin jaalanne ture ati garuu irratti fuutee miti ree. Ishiin illee nama jaalatu argannaan deemte. Kuni waan si aarsu iyyuu hin seene kaanu. Waan saan waan aarsu seene. Eegaa dura irraa fixattee maa irraa goota ree? Mee garraa fixatte. If dura laalla. Akka nama naarsine. Akka nama naarsine. Akka nama naarsine. Akka nama aarsu. If dura ni laalla itti dhufuu teenya. Ni aarti fi naartu ni laalla ni maraamara nama hunda. Dubartiin takka jechuudha. Akkatti koontaaktii waliin gooneti koontaaktii waliin gooneti atis akka aartu laalla homaa rakkoon qabu sun homaa rakkoon qabu. Ifirratti namoonni Isa nan asfaraarraa ifirratti jireenya ani jechuudha laalla. Ifirratti madaaltan. Galata sitti ani maal? Ifirratti madaaltanii siin jee sanii miti Jireenya sanii kana keessa ani jireenya keessan kana keessa karuma ittiin ba'uun barbaada laala. Karaa ittiin baatu barbaadda. Jireenyi keessan laaqamaa kana maali inni aboo? Laaqamaa kana gaa siin laaqe. Anaa miti Si dura duraayyuu laaqamaadha. oo si dura maal gootaa mee wardaan takkaa maal dhaalan ba'e siin laaqe. Usi boo Siin laaqe. duraayyuu Siitu wardaan midhaan gaafas galuu guyyaa ati biyyoo alatti baaftee midhaan achii wal baran. Ofii keeti gaafa ani mana kana kireeffadhu jirtaati. Ammoo nan jira. Wardaan isin ariitee too deemtanii ture. Nan jira wardaan nu nariine nuti ifiif yaane malee. Ofiif yaatan. Ofiif Amma yaatan. ati dubbii mi'eeffachuu akkasitti natti hin himne wardaan. A'aa. Akka wardaan itti wardaan hedduu miidhamtee jirti. Hin Akka hin ishiin natti miidhamne. himtetti. Ifiif yaane malee hin miidhamne nuti. Takka hin miidhamne wardaan akka qabdi. Ta'us wardaan kaa keessa. Edaa duraan nu ari'eetiin dhiira fidadhette. Egaa irratti fuuna wal Akkasii miti. asii baane. Akkasii miti. Isaan ari'eetiin dhiira fidatu turette duraan. Dhiira fidadhan jenne. Maal jette iccitii baasme iccitii baasme wajjin fidatu turtan ni beekta. Iccitii miti. Ni beekta fida ayi fida ayi fida ayi ayi wala isaa fidare. Ibrahim Isin hin baariin himaa tare. Oomna jedhamu, jordan takka. jedhamu akkas. Takka oomna riite wata. Duba wal loltanii ishii irratti fuuna sin ariine Sumayyaa gaafa irratti Eessa nana ni nama na mana mana gaafa kireeffadhu akkas naan jettee kophaa kiyyan jiraadha. Naan jettee tanan itti dhiira takka hin fidu. Atilleen dhiira takka natti fidin naan jettee tanan seene. Amma nuti laale umaa jaane haajaraaf deemne. Si galee haajaraaf deemne malee nuti wardaan wardaan nama akka wardaadhaan jiru addunyaa kanarra miskiina wardaan. Siitu waan biraa barsiisu. Miskiinummaa ishiitu har'a gisee haasoftu. Wardi siitu waan biraa barsiisu. Maaltu nu beekta mijoo kalee dhufteeti. Maalitti nu beektaa? Eessa nu beekta? Namni waan dubbatus Hin beekaa. ta'u eenyu namoo. Naa wardaa arrabsu wardaa akka. Na warda ani gisee arrabsituu miti kaa. Duuba laal ani waan ishiin natti himattee nama na laal. Innaa gocha kee kanaan dura godhaa turte hundumaa wajjin. Gochi miti yoo gochi amantii teenyatti shari'aa teenyatti amantii teenyatti fuula dhaa jaaga afurii. Onneen ishiin jenne gaa fuudhi Onne siin jette duuba onne isii dalai daati. Duuba Maatu onnee nuti isii duuba jaalala keewwan. jaalala Maatu nuti duuba keewwan. Ati nuti masmara keenya irraa Ani maalan godhe ree? Kalaas masmara keenya Maalan irraa godhe? masmara keenya irra deemu jirraa. Waan jiru sitti maara malee bari. Amantii teenya nu ajajaa nu jidduu seenu.